beektu sin gaafa gaddaas gaafa gammachuus namni nama barbaachisaa namni namatti na yoo dhaabbatee namatti tolanii beektu boonye na eegaa akkam boonye na eegaa garuu booyin barbaadu እና ebashirratti akka calaatee maaliin dhukkubsatte akkam boonye guys please na eegaa daan maaliin keenya akka isheen nuuf fayyitu ጸሎtiin nuuf godhaa ammallee ያው har'a keessummaan qaba keessummaa dhufaa jira innaa keekii hojjechuudhaaf wantoota keekiif na barbaachisan hunda asirra nannaqadhee jira kan keessaa na irrattis immoo jira isas immoo waanuma ta'e bakka buusee fayyadame ilaalaa ta'amoo hin ta'udhee dhufee jira konfiidensii maal jechuudha isin naguma miti akkam jirtu fayyaa keessan himtu jedha waayee namni irra walii bariifatu waanuma duuba ooluuf dura ooliyyoon nagatame ta'ee wareeffan jarjare nagaadha miti isin nuti jirra isattaa tolu innaa keekii wanta qopheesse isinitti nagarsiisa bakkeen hedhatis maal akkan fayyadamu isinitti nagarsiisa walumaan hojjenna walumaan ilaalla keekii baay'inaan hojjedha achitti laga gama sanatti jechuudha asitti garuu yeroo jalqabaafidha naanuma yaalee dheetini keessummaa sun garuu hin akka ta'e dura isinitti minatti tola wayyuure keessummaa sun eenyu yoo jettanii siistarii kootu dhufaa jira jechuudha rakkoon koo baranaa hin beeku kan ji'a muraasaan asii baay'ee xiqqooshee namattis anattis chaalenjii ta'aa jira natti fakkaata garuu hinuma darba wanti hin darbine hin jiru akkasitti ofumas isinaaf jajjabeessuun qabnu reekaas wayyaa miteera innaa sisteriin manaallee miti kan isheen dhufaa jirtu barnoota irra turte sisterii jechuun karaa dubaraatiin isheen macarrashaa yookaan ishee dhumaati jechuudha karaa dhiiraa garuu obboloota dhiiraa lamatu jira macarrashaa dhumarra kan dhalatan isheen immoo karaa durbootaa macarrashaa keenya yookaan dhuma keenya jechuudha innaa isheetu dhufaa jira eessaa dhufti yoo jettanii barumsa irra turte engadda gaafa qidaameeti kan isheen eebbifamte jechuudha eebbifamtee kalees sanbataa fi kaleessa malee hin oolle rakkoon koo ishee marareetoo waan achiitii xumurachuu qabdu hin xumuratii gamaa gamatti darbiteetoo biyya hin galiin utoo maatii bira hin deemin na bira dhufaa jirti jechuudha yaa waasteer na biraa deemnaan ka'uuni na qabatee jira akkuma isinuu beektanii gaafa qidaameeti kan isheen eebbifamte eebbashee sanarratti ani hin argamne namni deemellee hin jiru akkam boonye na eegaa garuu booyin barbaadu innaa eebbashee irratti akka calaatee maaliin dhukkubsatte akkam boonye guys please na eegaa sinigalii miti guyyaan kun akka darbu beeka ammas akkasitti namdachaa jira innaa eebbishee ga'uudhaaf ganaa jiini sadee afur yeroo hafuu maazeriin bakka kanan godhaa sanan godhaa nan deemaa kun akkasii sun akkasii jette lafa jala wacabbaruu qabdi jechuudha wanti hundumtuu akka inni jedhe malee akka namni yaade fakkii namni karoorsi kan namaaf ta'u hin jiru sira akkasumiti jireenyi dhala namaa lafarratti wanti inni jedhetu ta'a innaa dhumarra ga'e yeroo eebbishee ga'utti maazeriin dhukkubsatte baay'ee humna dhukkubsatte sisteriinis immoo qormaata kanarra buutee baay'ee intinaa jechaa turte inumayyuu torbee yeroo eebbishee torbee tokkotti galu yerootti ijoolleen waan hundumaa qopheeffatan qophii tokko suura ka'uu gaa'onii yeroodhaan fudhachuu waan miiqatu jira warri barattanii achi geessanii eebbifamtanii argitaniitu beektu eebbi torbee tokkotti galee asiif achi deemu jechuun dhufaata mitiire anillee achi hin geenye innaa warri geessan beektu innaa sisteriin ofsa dhabdee dhiistee waan hundumaa maatii bira deemteetu guyyaa 3 bira bultee immoo achi deebite jechuudha. Roobii deebiteetu gara mana barumsaa sanatti roobii deebiteetu qidaamee immoo eebbifamte innaa eebbishee irratti namni argame hin jiru Biraazilii tokkicha yoo ta'e malee anis nan hafee maazeriin sin haftee sayyaa'u sababa sanaan jechuudha.
ni beektu sin gaafa gaddaas gaafa gammachuus namni nama barbaachisa namni namatti naa yoo dhaabbate namatti tola ni beektu. Intaane suni inni guddaan maaziriin keenya akka isheen nuuf fayyitu tsaalootii nuuf godha ammallee yaa'u akkamsiisaa jirra. Qoricha fudhachaa jirti jajjabaachaa jirti waaqayyo jedhee akkana irratti argamuu jettee kun ta'uu dide hin jenna ammasi. Maaliif namni du'aan wal dhabuu danda'a miti? Obbiraayyuu wal dhabuu danda'a garuu lubbuutiin jirti akka isheen fayyituus immoo waaqarraa abdii qabnaa eeggachaa jirra. Hundummaa guyyaa isaa malee hin ta'u. Innaa isheetu anaaf jettee tamammoo achirraa kaatee arra mana barumsaaf adeemuu dandeessi waan meeqatu irra eebbifamanii callisanii machumarraan hin deemanii mitiire deddeebi'anii wanta fudhatan jiraachuu danda'a. Sana hundumaa dhiisteetu na bira dhufaa jirti jechuudha. Innaa akkasiniin jedha ammani gara hojii kootti hin deebi'u. Innaa gara keekii hojjechuutti deebina. Hundumaafuu kadhannaan keessan akka nu biraa namni waaqayyoon nuuf kadhadha. Maaziriin keenya fayyitee fayyummaa ishee sirriitti akka isheen deebitu yoo jajjabaachaa jirti. Inni guddaan dhukkubni ishee fi qorichi sun wal argachuu isaati. Waan barbaade yoo ta'e kana booda jechuudha. Isa kanadha wanti nama gammachiisu. Hundumaafuu dhufaa jirti karaa nagaa. Xaqqiyuu kan riboo abidda buute haa ta'uu fi jecha keekii hojjechuutti hin deebi'e gaayis waree dhiisinaan jedha maaloo. Margitaan amma wantoota na barbaachisan isinitti agarsiisaa jechuudha. Paawundi keekiidha kanan hojjechuuf qopheessee jiru kan kireemii qabatu hin taane noormaalii paawundi keekii warra beektan beektu warra beekne immoo agatee ilaaluu dandeessu. Wanna barbaachisu kun sukkaaradha. Sana hojjechuuf kun immoo zayitiidha. Amma akkamitti fayyadamu ilaaltu. Kun immoo beeking paawudariidha. Kun immoo duqeetiidha. Yoo dabalata na barbaachisis immoo itti dabalachuu hin danda'a. Kun immoo bobbaa 4 qopheessee jira. 4 na barbaachisa. Burcuqqoon kunooti kan ittiin intinaa godhadhe. Kun immoo vaniillaadha. Vaniillaadha isheen kuni. Kun immoo aannan. Kunoo ho'isee jira. Istoof irratti argitaniittu. Xiqqoo ishee ho'isee jira. Aannan kana maaliif fayyadame yoo jettan intinaatu hin jiru maqaa isaa yorgaati yookaan immoo urgoo jedhamu jechuudha. Sitti urgoo jedhu achitti garuu zabaaditti hin biikaanii inna zabaadii sana nan dhabe suuppermaarketii ni asii hin cufameera. Xiqqoon tokko kan jirtu oleta malee hin jiru oleta muudee maddi inna bakka isaa kana fayyadama dheetiyyini kunoo maashiniinis immoo kunoo saanuma kanaa jechuudha. Wanna barbaachisu amma gara hojii isaatti waliin adeemu. Kunuuti akkuma argitan as kanatti jalqabeen jira. Bobbaa 4 na barbaachisa. Yaa'u normaal keekiidha kanan hojjechuu barbaade yookaan immoo paawundi keekiidha manni kuni. Kireemii yookaan chookoleettii makaa wayii kan hin qabne normaaliidha. Paawundi keekiidha amma. Kunuuti bobbaa koo haala kana sirriitti rukutamuu qabachuudha. Bobbaa yoo sirriitti rukutame keekillee hin bareechaa akkasuma sirriitti kobbuu qabaa foolii isaallee irraa badaa bobbaan foolii qabanii beektu sirriitti maashiniidhaan rukutuu qabna. Yoo maashiniin qabaanne kallaaxas harkaan shiboon hin jiru isaatiin hojjetachuu dandeessu rakkoon qabu. Ani garuu maashinii kana nan qaba. Kan keekii jechuudha. Isa booda haala kanaa rukutee. Wanti keessaa na irratti isiniin jedhu zabaadii yookaan urgoo qofaadha bakka isaa mo'annanii fayyadamaa. Isa booda haala kanaan erga bobbaa koo rukutee sirriitti kobbisiisee booda vaniillaa itti godha. Vaniillaan maankaa shaayii ishee xiqqoo tokkodha kanan itti godheeni kanan fayyadame jechuudha. Itti aansee immoo kunoo beeking paawudarii maankaa 2 fayyadame. Beeking paawudarii maankaa 2 yoo itti baay'ate immoo hin ta'u. Beeking paawudariin safaraan ta'uu qabu hundumti isaayyuu. Na duqeetis immoo kan fayyadamu asumaan ilaaltu.
erganii vanillaa fi baking powderii vanillaa maankaa 1 baking powderii maankaa shorbaa 2 fayyadamee booda amma immoo kan itti aanee ani fayyadamu sukkaaradha. Sukkaara immoo burcuqqoo gimmaasha fayyadamaa jechuudha. Kun akkuma argitan gimmaasha burcuqqoo fayyadamaa sukkaara baay'isuu hin qabne akkasumas immoo rukutuun kan haala kenname eegi kana garuu badee eegichi nama leegaa haala xiqqoosee biyyi waan hin ta'eef na gargaara. Sababii zaytii kos gimmaasha burcuqqoo gimmaasha burcuqqoo jechuudha. Isa haala kanaan Eso para que se ponga boda. Esto es como una guasa. Kamera rusin jadi isuma ta'e isan zaytiitiin naqee daakuna jalaa qabata waan ta'eef achiin booda duqeetii koo kanatti naqadhaa. Duqeetii burcuqqoo 2 fi walakkaa fayyadamuuf karoorsee jira. Isaa oliif fayyadamuu dandeessu. Isaa gadi fayyadamtan wanta dabalatan xiqqeessatu isaa olii yoo ta'e immoo dabalatan namoota kun achiin booddee kuna duqeetii ilaala burcuqqoo 2 walakkaadha kanan fayyadame aannan kana bakka zabaadii yookaan urgoo buuseetti intaa nama tajaajila nyaata jawaan milk urgootti hin beeka inni fayyadamuun beeku bakki hin qabu yeroo daakuutti naqatan daakuu tokkotti godhorbiitti godha danda'an keessatti inni ta'uu qabu achii booda rukutee waan hundumatti naqatanidha wanti kana fayyadamnee tokko sukkaara baking powderii vanillaa fi aannanii zayitii sukkaara jechuudha. Haaluma argitan kanaan duqeetii koo xumuree lafa kaa'ee jira. Kunoo bokkoosaa xumuree jira. Haaluma argitan sana xumureedha jechuudha. Kunoo kanatti xumuree jira. Kana fakkaata yeroo keekiin hojjetamu gaazii yookaan ooveniin dura banamuu qaba maaliif qorrasa keessa oolchine cimliqqi deema ta'a. Kun immoo akkuma maleeffatan kan qabanne zayitii xiqqoo ishee fayyadamee jallisaa akkana jalaan qabanne jechuudha. Booddee kanaan godhanneetu amma kun ho'ee jira keessa gashuu isaan naafee jechuudha. Kun keekii normaalii bisa kireemii namni chokoleetti namni qabu saboda daakuu xiqqoo ishee akkasumatti goone akka hin qabanneef jechuudha. Erga kana dhageenye ammaa maal goona bokkoo keenyatti naqanna. Kunoo bokkoon akka kanaa ta'ee baay'ee bareedee jira. Yaa keekii bareedaa ta'a jedhee yaada. Garuu baay'ee tokko bizii ta'ee jira gaa isa kana jalaan gubanne kan bukanne keekiin xiqqoo ishee namni bira dhaabbatee eeguu barbaada takkuma labbi jedha waan ta'eef achi yaala kanaan baatiraa keekii kootti naqee yeroo jalqabaaf nuti biyya keenya keessatti Itoophiyaa keessatti hojii hin beeku duraan keekimtii maal akka ta'e hin beeku. Yeroo bukkoosaa bukeessitu yookaan maashiniitiin rukuttu maaltu irra oola maaltu duuba oola maaltu itti dabalama seedhu irratti isinii waraabaa jechuudha. Amma haasaa warroon hojjedhu badaa natti hin tolu harka eeggattanis nu hojjettan kanaafidha. Kunoo xumuree jira. Kunoo akka kanatti kana fakkaata. Achiin booddee ho'ee jira isiniin jedheera. Dura otoo dinaan ta'een banamuu qaba. Otoo nyaaman jechuudha. Dafee akka bishaatee watti keessa gashinaa. Kun amma keessa gashee jira. As kanatti 3 fi 20 irratti kan kaa'an. 3 fi 20 irratti
lakkaa'ee garuu keekiin 275 ta'uu qaba akka ni beekutti. Isin immoo beekas hin jettan. Kun asirra kaa'ee jira. As kanatti immoo digirii 90 irra jira. As kana immoo dura jala ta'uu qaba. Dura amma jalatti qabsiisee jira. Irri isaa baay'ee waan hin barbaanneef xiqqoo ishee ture immoo irratti hin qabsiisaa jechuudha. Amma jala jira kun. Achiin booda keekii koo ovenitti galfadhee booddee as kanatti waxii hojjechuudhaaf yaa'u siisteriin foon hin nyaattu. Waan tokko hin nyaattu bakka yeroo waanuma akkas akkasii kana malee. Amma missiraa fi allicaa wayii hojjechuudhaaf wantoota na barbaachisan kunuus kanatti walitti qalqabee jira. Keekiin koo achi keessa jira, bilchaachaa jira. Keekii bannee ilaaluun qabnu maaliifi qilleensi yoo gale sirrii hin ta'u. Kanaaf daqiiqaa laallachuu qabna malee bananii ilaaluun keekii hin dabalaashis jechuudha. Isa booddee haala kanaan bakka godhee shunkurtii katafatti yaa hojiin baay'ee waa'ee jira. Haga dandeettii qotichuudha. Kanas immoo nama jedhame videoon as ga'ee dhaabbachuu isaa hin oolu. Itti aanee immoo maaltu jira kan jedhu viidiyoo biraatiin walitti deebina like share gochuun raawwatiina. Keekiin koo kun haala kanaan bilchaatee jira. Hin gubate guys. Xiqqoo gubateera.